Makiinaa kun akkana rrrr jee na bira kutee. Yeroo saniin maalii sagalee jennaan naan jennaaniin bar xiyyaaratutu amma lafaa ka'e hin jeen. Buummoo san fuudhee babal'isee jechuudha. Sarmaatutu deeme jechuudha. An garuu miilaan hin dhufee an daawwattoonni kiyya takkaa telefoonaan ilaaleetu hin beeku. Kompiitara mana ilaala akka jiranitti. Jimaa nyaataa jaalalaa si qabee ni fuutee akkana jechaa turtan. Saniifuu mee waan kana inni isiniif haa ibsu isin jaa waan na huqqise hunda isiniif haa ibsu inni. Waan isa huqqise waanuma huqqateef huqqate. Tolee, hashama harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoo daawwattoota WF jaalalaa kan turtan isin hundi keessanuu baga nagayaan dhuftan anaa dhufuun isiniin jaa. Hangaarraa isinirraa turuu kiyyaaf baay'ee takka dhiifama naa godhaan isiniin jaa. Hordoftoonni kiyya hundi keessanuu na beektan, maaliif akkaan isinirraa hafees maaliif akkaan isinirraa turees na beektan, haala yerootii fi jireenya kanaatutu addaan xiqqoo nu dhibeessee addaan akkana nu tursiise malee waan biraatii fi miti. An kunoo dhufeetiin jira, isinis kottaan isiniin jaa. Akkasumatti YouTube kiyya kanarratti baatii 3 waan takka illee gadi hin dhiifne. Maaliif? Waan qophiirra adda addaa irraan jira waan ta'eef, yaada adda addaa teeshin adda addaa keessa galeetiin jira waan ta'eef, gama hundaanuu yaada kiyyaa fi waa hunda kiyyaa fixadheetiin jira. Alhamdulillah, isinis baga nagayaan naa dhuftaniin isiniin jaa. YouTube kiyya subscribe, like, share godhuudhaan na bira dhaabbadhaan isiniin jaa. Viidiyoon akkuma duraan dalagamaa isin bashannansiisaa, diraamaalee adda addaatii fi komodiilee adda addaa isin bashannansiisutti san caalaa viidiyoo sanarra babbareedu, qualityn isaatii fi wanni isaatiitu sanii ol bareeduun isin dhaqqabuudhaaf anis amma hojii xumuradheetiin jira waan ta'eef, isinis gama kiyya deebitanii yaada keessanii fi waa hunda keessanii na cinaa. Ani kaniin isiniif himuu barbaadu, warroottan diraamaaleen an dalage dhiyeenya kana keessatti maxxanse keessatti commentiilee adda addaatiin na dhaqqabee jira. Commentii firoomsaa ni huqqattee, akkana ni yaaddee, maal taatee akkana kana jettu jira. Commentiilee kana hundaa'u isiniif deebisuudhaaf osoo yaadaaf qabu gama viidiyootiin isiniif deebisa jeetiin isinirraa ture. Daawwattoota kiyyaa fi kabajamtoota kiyyaa, akkasumatti wanni isinirraa ture waan biraa osoo hin tahin, ani gama commentiitiin yaadee isinaaf kennitan hunda keessanuu agareetiin jira. Gama viidiyootiin isin dubbisa jeetiin isinirraa ture, na of kolchaan isiniin jaa. Saniifuu kana booda yaada keessan gama adda addaatiin, gama Facebookiitiin, gama waan adda addaatiin na dubbistanii naaf ibsuu keessan abdiin isinirraa qaba. Amma gama hojiitti fufuudhaaf qophiirraan jira. Anis qophii kana naa waliin xumuraadhaan, anis waan biraa osoo hin ta'in jaalaluma teessaniitu isinirraa na fageessin isiniin jaa. Dhuftee baga nagaan dhufte. Atu baga nagaan dhufte. Ah, wayi warruma kana naan jiru kanaaf badde jajjabeessa jeetiin anis hamileedhaan itti haasa'u jira warra. Daawwattoota kee jaalalaa fi Ibsuun dadhabee binnaa jaalalaa keessa. Jaalalaa keessa waan ajaa'iba natti. Garuu jaalala isaan jaalattu keessa afaan keetu si qaqqabamee jira. Na qaqqabuu qofa, waan hin jee waan hin dhiisu wallaaleettiin Waan akkana. miidiyaa kanarraa dhuftee yeroo fakkaatti. Na dhufte jeetillee yaadan qabu, na dhufuu keetiif galatoomis jaa. Barnee himanitti gurbaan dubbii qaqqabee maarree akkasinaan nyaanitiin dhufe ammaan tana makiinaa alaarra dhaabbisee dhufe. Galatoomi. Tolee, ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa, kan isin daawwachaa jirtan WF Jaalalaa. jaalalaati. Egaa gurbaan akkuma jetti baatii 3 guutuu nurraa badee ture. Anuu yaadeeti yaada isaa keessa halkaniif guyyaa nyaadheetu dhugu sababa santu akkanatti na huqqisee anis. Si qofaa miti, nama hedduu huqqatee jiraan. Akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota WF jaalalaa. Jaalalaa. Akka mucaa kana jajjabeessitan subscribe, like, share gootaniif abdiin qaba. Na caalaa garuu waa'ee inni yeroo akka jajjabeessitan. Laa, ani jabaadhe jechuun atis akka jajjabaatetti naaf ite tokko. Saniifuu si guddi, an ammoo si haa guddisaniin jaa. Ati ana ammoo akkamiin jaa, si haa guddisaniin jaa, atis akkas jettullee bareedaadha. Okay, ayi rakkoon qabu. Mootummaan ilmaan Oromoo guututti yoo wal bira dhaabbanne bareedaadha. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota WFB jaalalaa. Mee waan mudannoo kiyyaa fi waan adda addaatii jira sani ibsuudhaaf wayya moo jaalala isaaniif qabnu qofa ibsinee fi asirraa deemudha wayya? Laa, nuti wanni viidiyoo kana maruudhaan yookaan kan ammoo itti qophoofne miidiyaa kanarraa yookaan kan social media YouTubeii irraa baddee jirta. Badee. Guutuuf. Baatii 3 fi bachiise egaa sumaa beeka. Wanni na bachiisee. Jiruuf jireenyi kun nama bachiisa. Atis osoo niifiin hin badin duratti hoonnaan jettee turte siin yaame. Akkasii osoo gama kan jiru jiruuti akkana badee, garuu ammaan tana alhamdulillah rabbil alamin wal harkinee jirra. Saniifuu osoo gama kiyyaas deemu jiruuti xayyaarri tokko osoo deemu jiru gaasa fitate, hanga xayyaara san gaasitti fidanii baatii sadeennan kana xayyaara san keessa eegu jira. Xayyaara san keessa taa'ee eegu jira akkasuma ibsa. Lakki. Xayyaarri numa jira. Xayyaara kana koreetiin eegan koree laal sodaan qaba xiqqoo ni beekaa. Irraa bu'ee dafeetiin Yaasiinii kana dhaqqabaa jeetiin xayyaarri kun dafee kan si bira na fidu natti hin fakkaanne. Ahaa, okay. Dafeetiin isa kana bira dhaqaa jeetiin miilumaan itti fuudheen siin jaa. Ammaan seeneeta. Kanuma xayyaara. A'aa, dirree xayyaaraa dhaqeetiin koon na fuudhii siin jee malee xayyaara. Oduu namarraa akkaan dhageetti kaa. Namichuun gurri abbaa duuba jaanne. Akkasii. Seenaa fi gurri abbaa duuba saniifuu si duubatti hin dhagee. Micaan xayyaara horeetu walakkaa Yaassin bira isaa dhaqu kee karaa walakkaa irratti gaasa irraa fixee jaan. Yeroo san Xayyaarri inni itti deemu jiru sunis gaazni isaa yookaan kan ammoo gaazni inni dhugu waan qaalii taateef jecha warshaan gaasa sana oomishu jechuudha. Cufamee yeroof cufamee waan jiruuf jecha si galee. Lakki. Akkasitti gaasa san eeggachuu jira naan jaani ammoo ati miillaan hin dhufa naan jettee jaalala naa qabdu baay'ee naa ibsitee jirta. Eegaa. Anis yoon biyya feete jiraatte yoo Si bira dhufe? Kunnoo si biraan dhufe. Si biraan hin dhufa. Akka itti dhuftu maal hin beekaa? Dhuftutti an tarii fardallee barbaadadhu ni dhufa. Ani yeroo sanii mucaa tokkoon dubbisu jira, naannoo magaalaatii miti, baadiyyaadha. Ilaal, motorri makiinaa bufuu jee gisee na bira kutuun maali naan jee, xayyaara irraan jiraan jee. Akkasitti isaa dubbii tana faffacaase malee gama biraan. Osoo miilaan deemu jirtutti motorri. Motorri kun makiinaa kun akkana rurr jee na bira kutee. Yeroo saniin maalii sagalee jennaan naan jennaaniin bar xayyaaratutu amma lafaa ka'e hin jeen. Dubbummoo san fuudhee babal'isee jechuudha. Sarmaatutu deeme jechuudha. Deeme. An garuu miilaan hin dhufee. Oo, jaalala naa qabdu baay'ee naa ibsitee jirta ka xayyaaruma sanuu afachuu dadhabdee miillaan na bira dhufte. An jaalalateetii fi baatii sadeen kana cunqurfamee waa meeqa ta'ee karaa kana deemu jira, garuu Gabroomtee daawwattoonni kiyya natti aaranii jiran. Diraamaalee hedduu kanan nurraa hambistee nuuf hin xumurree, maalii akkanni kun maalii jaaniiti afaan nu banteetitti nu hambistee naan jedhan. Walitti illee nu hin deebisnee jaanii saniif kana deebisaa siif deebisaaf. Naachuma waa nyaachuuf ka'ee wanni sun afaanii baatee akkas nu gootee jaanii. Jaalala qabsiistee jechumaan kutte saniifuu hordoftoota fi kabajamtoota WF Jaalalaa. Jaalalaa saniifuu amma booda kunoo inninis dhufee jira. Waan duraan nyaachuu kaatan sanis Ni nyaattan. Afaan banattanii eegaa turtan sanis ni nyaattanii. Amma booda isinii fi inni wal keessa naqamtanii walitti beeytanii saniifuu isinummaan subscribe, like, share godhuu qofa hin dagatinaan isinin jaa. Akkasumatti egaa itti fufi, an akkanumaan jiru fadha. Wanni anis waan takka takka waan sitti gama daawwattoota kiyyaatti ibsachuu barbaadu jira. Ani jechuudha dhufee dhufiinsa kiyya kana si biran dhufe, ati gama warri silaa comment jalatti ana komatan, ati maaliif akkana turtee kana kana jedhanii, garuu kana tursiisa san si Saniif maaliif dhiifama ati gama gaafachuu qaba. Atitu dhiifama isaan gaafachuu qaba. Saniifuu hordoftoota keenya egaa ani anumaa tursiisee dhugaadhaa. Waan akkam akkam fiddeeti mee kana booda isaan gammachiistame. Oo, wanni nuti finnuuf amma booda asin hima osoo hin taane garte maaliif surprise waan jaamu takka jira yookaan mufaajaa waan san mufaajaa isa godha, waan ati dalaydee dhuftee fi waan amma dura dalaguu jirtuu fi waan amma booda dalagu jirus, waan baatii sadeenan kana si dhabamsiise kana guutuu saniifuu surprise isaan goonaa jechuudha. Akkas taanaan Saniifuu gamuma commentiitiin yaada kiyya eeggadhaan. Sanumaan yaada keenya eeggatta. Ammaasi daawwattoota keenya waan isa bachiise hundaa'u isuma subscribe gootanii chaanaala isaa irratti halkaniif guyyaa akkanumatti eegdanii ichi boodonaa waan baatii sadeenan kana dhabamsiise isin bira keenya wanni gaa waan. Afaaniin isin himuu osoo hin ta'in hojiidhaanii waan addaa waan hin qopheessee jira, waan guddaa, waan hawaasa keenyaafis baay'ee bareedaa ta'e tokko waan hin qopheessee jira. Inni kun garuu akkanumaan fuudhee gama daawwattoota kiyyaa maxxansuu osoo hin ta'in isiniif irraa ibseeti yaada muraasa tokko guyyaa biraa isiniif irraa dubbisee san booda gama hojiitti isiniif babal'isaa je'eetiin isa kanaa wajjinis wal mari'achuudhaaf dhufee wal mariin teenyas milkooytee jirti. Saniifuu isinis akkuma duraan nu daawwachaa turtanitti san caalaa dabaltanii akka nu daawwattan abdii isinirraa qabnaan isin jaa. Rabbi irraa qabna. Rabbi gaditti isinirraa qabna abdii. Nuti abdiin keenya maal ni beektaa? Bikkuma diimtuu san gartee. Gaqqabuudha bakka diimtuu Gaqqabu san. Harkuma laafaadhaan. Ammaasii screen touch keessa yookaan kaan ammoo telefoona keessan. Kanuma isin bira. Jaalala keenya keessa teeshinii keessa seentanii humnaan dhoyitanii. An daawwattoonni kiyya takkaa telefoonaan ilaaleetu hin beeku. Kompiitara mana ilaala akka jiranitti. Ani immoo TVdhaan ilaalan. Warra biyya alaa jiruun na ilaala. Warra guddaa warra biyya alaa jiruun na ilaala. TVmaan na Atiin ilaala. Na caala gaa. Egaa. Kana osumaan beekuutiin bare sirraan if guddise jeetiin kompiitara ijaati immoo TV irra na daawwatanii jettee. Ilmi fiiguus abbaan dhaqqabu jaanii. Wantoota keenya waan takka waan raafii jira, reefuun tana dubbadheetiin ture, isiniifis isa kanas dhageessuudhaan barbaada. Warri isin ani isaa wajjin eegaan dhufe diraamaa tokko isin qopheesseetin ture. Diraamaa san jalatti koomantiin deemtu maali yoo jettan, ni huqqattee jimaa nyaataa jaalalaa si qabee akkana jechaa turtan. Saniifuu mee waan kana inni isiniif haa ibsu, isiniin jaa waan na huqqise hunda isiniif haa ibsu inni. Waan isa huqqise waanuma huqqateef huqqate. Kana jechuun waan isa huqqise waanuma huqqateef huqqateen isin jaa, hanga viidiyoo biraa wal arginutti. Assalaamu alaikum Warahmatullaahi wa barakaatu.